Faaruun tanteeti yaa Rabbi koo, lakal hamdu, nu si faarfannaa. Daandii dinkeetii nu badhaaftee, nicmaatee meeqamiin dagannaa. Raaha qalbii, soora mu'minaa, caayaa diyyaa, badhaasa kennaa. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo xariiqul jannaa. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo xariiqul jannaa. Faaruun tanteeti yaa Rabbi koo, lakal hamdu, nu si faarfannaa. Daandii dinkeetii nu badhaaftee, nicmaatee meeqamiin dagannaa. Raaha qalbii, soora mu'minaa, caayaa diyyaa, badhaasa kennaa. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo xariiqul jannaa. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo xariiqul jannaa. Maqaa Rabbii godhee eegallaa, abdiisaa deemsaaf tattaraare. Arjaa dureessa koo ilaahii, diinii bareedaa nu dabaale. Rahmaanu Raahim, mootii haqaa, arjaa kennaan saabal dhoraare. Sujuudeetiin itti himadha yeroo yaadaaf yaaddoon iraare. Shukrii tantee galchee waan fixuu galchuufillee hangam yoon taare. Arra gammachuun si dhufee, fuula diriirsimee kan aare. Gammachuu eebba caayaa diinii, oomishni isaa mayree daraare. Diin eebbisuuf dhufne fagorraa, ashamaa hunda hoo ziyaare. Akkam naaf jirtan ilmaan ayyaa, salaamtaateetiifin haraare. Kan alaatii fi biyya jirtus, warri dimbaaratee tamaare. Baay'een qabaa obboleeyyan diin, kaniin diinsaarratti wal bare. Kaniin hojii isaa yoo laalee, imimmaan ija koo na mare. Imimmaan koo roobee gaafadhoo, hojiin isaanii na marare. Imimmaan koo roobee gaafadhoo, hojiin isaanii na marare. Faaruun tanteeti yaa Rabbi koo, lakal hamdu, nu si faarfannaa. Daandii dinkeetii nu badhaaftee, nicmaatee meeqamiin dagannaa. Raaha qalbii, soora mu'minaa, caayaa diyyaa, badhaasa kennaa. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo xariiqul jannaa. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo xariiqul jannaa. Assalaamu alaykum hundii obboleeytii fi qabboleeysa. Carraan biyyaa isin fageesse, kan jirtan biyya namaa keessa. Hojjechaa diin Rabbii barachaa, lachuu godhaa jirtan wal keessa. Barnootaa fi hojii laata maal fakkaatti mee sinnaaf odeessa. Ilmi Rabbii barachuuf hawwii qabaachaadha turtan kaleessa. Arra Rabbiin isin milkeesse, isin fidde markaza keessa. Alhamdulillahi jaame, akkaan faaruu Rabbii jabeessa. Nama kheyriin fedhe Ilaahiin diinsaa baruu isaaf mijeessa. Isin diinsaa barachuun kheyriin isin fedhu keeysan garsiisa. Diinsaa baraa jirtan dhuftanii qubattanii markaza keessa. Diinsaa baraa jirtan dhuftanii qubattanii markaza keessa. Faaruun tanteeti yaa Rabbi koo, lakal hamdu, nu si faarfannaa. Daandii dinkeetii nu badhaaftee, nicmaatee meeqamiin dagannaa. Raaha qalbii, soora mu'minaa, caayaa diyyaa, badhaasa kennaa. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo xariiqul jannaa. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo xariiqul jannaa. Gama kaanii maadaamii firgaa dhayxee amrii isaanii geggeessa. Waa xiqqollee siif hin rifattu, keessaa garri mata jabeessa. Boqonnaa siif hin laattu, guyyaa guutuu ergaan si daadar keessa. Oltee halkan jawwaala bantee ati seennaan markaza keessa duruun aartee sitti lallabdee loltee siin jeetti samaa teessa. Carraa jiruudhaatu si mudee bakki jalaatti baatu eessa. Dirqama isaaniitis bahachaa karabbiitis gootan wal keessa. Arra kunoo geessan barraa qu'attanii darsiis bilcheessa. Markaza koo tariiqul jannaa baga geessan isiniin jenna. Markaza koo tariiqul jannaa baga geessan isiniin jenna. Faaruun tanteeti yaa Rabbi koo lakal hamdu nu si faarfanna. Daandii dinkeetii nu badhaaftee nicmaatii meeqamiin daganna. Raaxa qalbii soora mu'minaa caayaa diyyaa badhaasa kenna. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo tariiqul jannaa. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo tariiqul jannaa. Markaza koo tariiqul jannaa caayaa keessaa nuuf burqu maddee. Burqaa boruun qabne yoomiyyuu taliila deemaana deeyade. Jecha Rabbii keenyaati inni kanniif biraa nuuf buuse gadi. Halkan guyyaa taa'ee barsiisaa jira Ustaaz Munawwar Abdi. Markaza Xaariiqul Jannaadhaa hundeessanii nuuf dhaaban gadi. Galanni keen dhumu ustaazii jazaan kee Rabbirraa gammade. Rabbi si haa milkeessu diiniif duniyaadhaas harkadhu qindi. Rabbi si haa milkeessu diiniif duniyaadhaas harkadhu qindi. Faaruun tanteeti yaa Rabbi koo lakal hamdu nu si faarfanna. Daandii dinkeetii nu badhaaftee nicmaatii meeqamiin daganna. Raaxa qalbii soora mu'minaa caayaa diyyaa badhaasa kenna. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo tariiqul jannaa. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo tariiqul jannaa. Baga geessan maatii teessoodhaa miseensonni eebbifnu arraa. Daddarbaan hayaata jiruudha warra takkaan oofin teessorra. Mana namaa keessa hojjechaa darsii hordofattan fagorra. Ustaaza keessa lazzamachaa harkaan yogguu jirtan hojirra. Obsa keessaan tudhugaa tahee taarii teessan tayyaroo dheeraa. Baga wallaala keessa baatan urjiiwwan kan koo eekoon gira. Baga wallaala keessa baatan urjiiwwan kan koo eekoon gira. Faaruun tanteeti yaa Rabbi koo lakal hamdu nu si faarfanna. Daandii dinkeetii nu badhaaftee nicmaatii meeqamiin daganna. Raaxa qalbii soora mu'minaa caayaa diyyaa badhaasa kenna. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo tariiqul jannaa. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo tariiqul jannaa. Waloon tahuun eeyba geessanii ameerranniif koreen ulfaadha. Tokkoomtanii wal dhageessanii bahattanii qooda guddaadha. Hamaa gaariidhaas fitti qabdan karoora barnootaa baasuudhaan. Haal duree hunda xumurtanii darsiinuuf gootan dhaabbataadha. Jazaa guddaa Rabbirraa qabdan caayaa Qur'aanaatiin nisuudhaaf. Gandalachuu teessan milkumaa fuula duraas nuuf jajjabaadha. Gandalachuu teessan milkumaa fuula duraas nuuf jajjabaadha. Faaruun tanteeti yaa Rabbi koo lakal hamdu nu si faarfanna. Daandii dinkeetii nu badhaaftee nicmaatii meeqamiin daganna. Raaxa qalbii soora mu'minaa caayaa diyyaa badhaasa kenna. Baga gammadda yaa urjiiwwan markaza koo. Tariiqul jannaa. Baga gammadde yaa urjiiwwan markaza koo Tariiqul jannaa. Madiiniif jecha laffaatee cinqii baay'ee qunnamte gudii. Nu baay'ee siin galateeffannaa, Ustaaz Munaawwar ilma Abdii. Ciniinnattee teessee barsiiftee addanuuf baafte tolaaf badii. Laffaatiin tee lafatti nafne, arra kunoo laalii gammadii. Bu'aan seenullee dhaqqabdee, afeeramne dhufner dhamuuddee. Baga gammaddan jenna namuu, siifi barattoonni kee hundi. Laffaatanii hojjettan seenaa, halaalarraa mul'atti uddi. Jajjabaachuu qabdan kanallee, barnoota diin badee. Tahuu beekaa, jabaadhaa namuu, dirqama keessan bahaa fardee. Galmaan gahuu qabdan ammallee, barnoota kee cimsitti muddii. Haala jireenya millatinii nafsiyyaatee mukkorii didii. Haala jireenya millatinii nafsiyyaatee mukkorii didii. Faaruun tanteeti yaa Rabbi koo, lakal hamdu, nu si faarfannaa. Daandii dinkeetii nu badhaaftee, nicmaatee meeqamiin dagannaa. Raaxa qalbii, soora mu'minaa, caayaa diyyaa, badhaasa kennaa. Baga gammadde yaa urjiiwwan markaza koo Tariiqul jannaa. Baga gammadde yaa urjiiwwan markaza koo Tariiqul jannaa. Yaa barsiisaa kalaama Rabbii, ati barwaa hayyoof gaachanaa. Halkan guyyaa teessetti himtaa, takkaa yoom filattee boqonnaa. Siitu Rabbiinis wal barsiise, barsiisuudhaan shahaadaa macnaa. Halkan guyyaa gaddaa gammachuu, yoom takkaa deemte teessoo tanaa. Ustaaz Munawwar koo jaalalloo, oolmaa kan kee tanaaf dubbannaa. Baga guyyaa kana argite, arra nutu barsiif gammannaa. Baga guyyaa kana argite, arra nutu barsiif gammannaa. Faaruun tanteeti yaa Rabbi koo, lakal hamdu, nu si faarfannaa. Daandii dinkeetii nu badhaaftee, nicmaatii meeqamiin dagannaa. Raaxa qalbii, soora mu'minaa, caayaa diyyaa, badhaasa kennaa. Baga gammadde yaa urjiiwwan markaza koo Tariiqul jannaa. Baga gammadde yaa urjiiwwan markaza koo Tariiqul jannaa.